Nagaan dhugaafachuu irraanfattee callistee mateessee jettanii yaadaa jirtu. Nagaan irraanfannee biiftuu gadaatu utuu lubbuun jirru keenya irratti galma hormaa hin ijaarru saseen jetteen dursee sammuun kootachumatti hidhame iddoo yeroo fi waa'ee galma keenyaa haasa'uuf iddoon deemu malee hin irraanfanne maraanne ammaaf lubbuun jira. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha hordoftootaaf daawwattoota feesbuukii biiftuu gadaarraa. Har'aa namooti baay'ee warrooti na gaafattanii namooti warri naa barreessitanii maa baddee si yaadnee yaadi keemaa nurraa citee jettanii hedduun keessan naa barreessaa jirtu. Galatooma nama isin gaafatu hin bannee jira. Yeroo baay'ee viidiyoo garaagaraa waraabee iddoon qabuuf jechoota ammaa wajjin wal fafakkaatee iddoon itti argamee fi achumarra iddoo jiruuf hin dhiise malee utuu kana miti lubbuun kiyyallee isinii dabarsee isinii kennachuudha. Gaafa Oromiyaan bilisoomtu. Wanti hin qabu ofi Allaa kubar jalaa dhiiga kiyyachitti buusaati bilisummaa keessan ittiin galmeeffadha ofiis ni kenna waan biraallee wanti ana caalu hin jiru ofiif anaaf kan caalu hin jiru lubbuu kiyyallee dabarsee ni kenna jechuudha. Gumaacha bilisummaa Oromootiif akka nama sangaa qaluutti itti natti fayyadamaa guyyaa bilisummaa keenya hawwiin koo isa jechuudha. Hawwiin koo tokko bilisummaa tokkommoo Oromoo walqixa tokko ta'ee inni dhaaba garaagaraa tokkummaan Oromoo bakka jiru. Salphina jiru kana keessaa yeroo baay'ee waan yaaddee wal ga'ii jedhanii namoonni baay'een na eebbisa. Dhugaadhuma wanti yaade yoo jiraate wanti hawwu jireenya koo keessatti wanti na gammachiisu yoo jiraate tokkummaa Oromoo yoo bilisummaa illee hin argine tokkummaa Oromoo ija kiyyaan arge yoo hundu'e boolla keessatti illee waan hin boqonnaa argadhu natti fakkaata. Galatoomaa isiniin jedha. Amma har'a yaada warra OPDO. Sagaleen isaanii waraabamee bahe jedhan sanarratti xinnoomasee yaada tokko haasa'uu barbaada. Sagaleen suni silas nu dhaga'u jedhanii ta'etta qindaa'ee waan bahee fakkaata. Wanti isaan qindaa'ee bahee jedhee yaaduuf immoo silas hin haasa'uu baasanii haasa'uun isaanii nafuu yeroo dhaga'amutti uummata akka garaa nyaatuuf qindeessanii godhan viidiyoo sana jechuudha. Egaa wanti suni galatooma viidiyoo sana akka kanatti waraabdanii gadhiisuu keessanii fi baay'ee isin galateeffadha. Maaliif isin galateeffadha? Mootummaa daanyaan keessan inni Hayilamaariyaam jedhan sun maal jedhe kanaan dura warroota biyya alaa jirtuu fi warroota akka ABO, warroota akka OLF fi warra teeroristootatu ijoollee akka godha jedhanii haasa'anii turan YouTube irra jira dhaggeeffachuu dandeessu. Opiniyoonis akkan jechaa turtan jechuudha. Afaanuma sana haasoftaniin deebitanii immoo rakkoo keenyarraati kan kee hojii dhabee rakkoo bulmaata uummanni mileeniin tokko hojii dhabee Oromoonni namni kumi soddomme eebbifamaa namni ammanni hojii dhabaa baarandaa ta'ee zabanyaa ta'ee maal ta'e jettanii haasoftaniitu. Kuni dhugaa jiru haasoftan kun iddoo dhugaan keessa jiruuf isin galateeffadha. So qindeessitanii uummata laamshessuudhaaf iyyuu qabsoo keenya laamshessuudhaaf iyyuu yooyyuu gootanii garuu dhugaatu keessa jira. Dhugaan hindaaqqoonaa ta'ee sattiin qalan baastii jedhan. Haa ta'u iyyuu malee wanti tokko waan ana isinitti himuuf barbaadu waggaa 25 afuuftanii dhuftanii dhufuun keessan achi biyya keessa taa'ee alaasitti funyaan koo na ajeessaa jira na tajaajilaa jira. Soba keessa waan barbaadan jettan dhiifama karattan waan barbaadan jettan isa tokko yaabsiftan isa tokko irraa buustan uummanni Oromoo ammaan booddee kijiba keessan dhaga'u dhiisee jechuudha. Ifatee dhiisee ciramu kunnee darbinee jechuudha. Uummanni Oromoo walumaa gala addunyaarra jiru. Waa'ee keessan kijiba keessan dhiiseerratti haalolloo yookiin maayikii yookiin maayikiroofoonii akkasiin taatan isin furanne waa'ee opiidoo akkasiin hin jirretti isin booji'amaa akkasiin taatan beennee darbe haasoftanis buuftanis irraa yaabdanis irraa isin diiganis nuti waa'ee opiidoo miti kan haasaa jiru. Yaadeegi mootummaa makana hin barbaannuudha mormiin ta'e kana akka beettan. Kan Kadir Muktar buusuu dhiisaati Baqir Shaalee yaabsisuu dhiisaa Zalaalamee Maan irraa buusuu dhiisaati abbaa duulaa gammada. Prime Minister of Ethiopia yoo gootan jijjiirama tokko fiduu hin dandeessan jechuudha. Tokko zeeroo wala hanti zeeroo amistaantimii tokko nuu fiduu hin dandeessan jechuudha. Jijjiiramni hin jiru jechuudha. Kan waggaa 25 keessatti waan tokko nuun jijjiirre amma lubbuu dhiiga keenya ilmaan Oromoo ijoolleen keenya duutee awwaallannee dhiiga hin qoorfanne nuu jijjiirtonnee isin hojii nagaa boru immoo paartinarii hojii wajjin hin jiraanne jechuudha. Isin nuuf warra gumaate jechuudha. Haqa dhaariidha isin jechuudha. Gariin nu taatanii.
iga kenya taatanii nu duukaan dhaabbanne taayitaa nama kudha shan in jirtan achirrayyuu tummooma jiraattaniyyuu nunisinii hin boonna. In jirtan taayitaarrayyuu isumaa haqa haxaarummaa keessa itti fuuftanii jirtu jechuudha. Maali? In saalfattanii amma yoomiiti? Namatti yeroo hundaa'uma soba himan in qaanaanii qaaniin isinitti nagaamu. In haasa'ina afaan keessan ziip godha. Isin maayikiroofoonii akka taatan beennee jira. Hundumii keessan afuuftuudha. Oduu holola oofuu dhiisaati yoos ni danda'ame uummatatti dabalama. Har'as karaan isin jira. Dhugaa amantu. Dhuguma isa dhugaa amantu tokkummaa Oromootti namana. Ani isiniif hin gadda. Maaliif isinii gadda? Namni tokko akkamitti waan hin goone godheera wanjala kana natu furate natu ijoollee kana ajjeese nutu fixe rakkoo keenyarraa jettani? Isin waan xinnoo isaatti sangaan cidii arge malee hallayyaan arginee jedhan waan boru isinitti dhufu waan isin ofitti ragaa ba'aa jirtani? Naannee rakkoo keenya mineedha yaadegin keessaa teeppillifin harka keessaa fudhateera jechuudha. Eenyutu akka godhe ofii isaaniiti kun rakkoo bulmaata keenyaati jedhanii isaantu ragaa ofitti ba'e isiniin jechuuf deema. Ani immoo lammiin koo maaliifi Oromoon ajjeese jedhee addunyaatu isin gaafata bormaa eessa geesse eewutu nu gaafata jechuu dandeessu. Garuu addunyaatu isin gaafata. Eewuun gaafata Oromoo gaafata. Oromoota Oromoo ajjeesedha seenaa ta'a. Dur minilikti nu ajjeese ni haasofne amma garuu oppiidiyoon nu ajjeese ni haasof deema. Hin goone immoo humnuma kana immoo hin qabdan humna ajjeesuus illee hin qabdanii ajjeesuu mitiiti baqachuuf hidhaa keessa jirtu jechuudha humna hin qabdan jechuudha akka barbaadan isin godhu maal kana waan isin ifaan bilisa ta'e maaf sobdu lakki dandeessamni gochuun dandeessamni nuti hin beennu waan beennu hin qabnu silayyuu sinuma nu ajajaa irraa hundaan kun hojiin kun kan keessan jettanii ofirraallee dhiibdan jechuuma yoo nama uummatarraa dhiibuu dadhabdan ofirraallee dhiibdanii rakkin maaliif wanjala yookiin rakkoo bor waan waraqatiif gowwaa waan qabe gadinniisu maaliif ofirratti mallatteessisiisu. Akka nama dhiiga tokko lammii tokkotti ani isinuma oppiidiyoodhaaf nan gadda maaliif isin irratti kun ta'a hamma yoomiitti hanga yoomiitti kana taatu hanga yoomiitti waan isin ni bu'u dhaabni TPLF kuni orjinaalli du'eera jechuudha waraqatama orjinaala yoo namni tokko barreesse inni tokko koppiin idii ta'ee indeganaa hojjetamuu danda'a jechuudha kun oorreedii baqa. Orjinaalli mallas deenaa wiidiyoo koppiidhaan nu bushaa jiru jechuudha. Koppiin itti dabalamuu hin danda'u, idiitta'uu hin danda'u, waan tokko gochuu hin danda'u jechuudha. Uummanni isaanii warra biizinesii irratti maddabamanii jiru jechuudha. Hojii biizinesii irra jiru malee biyya bushuudha. Waa'ee biyya bushuu quban qaban jechuudha. Maal keessoo beektu? Maaliif sodaattu? Maaliif hin jenne? Abbaan duulaatiillee yeroo ta'e tokko, yeroo maqaa isaan dhawuti, bar ta'e tokko, yeroo rakkoo uummata Oromoo irratti biyya keessatti saba biraatiin cunqursaan ajjeessaan irratti raawwate. Uummata waraana Oromoo leenjisiistee faxinoo warra jedhan furattee halkan deemtee tarkaanfii furatte sana ani nan beeka. Guyyaa isaa bara isaa wajjin quba qaba. Yeroo orjinaalli jiru yeroo Mallas Zeenaawii jiru utuu inni hin argin utuu inni quba hin qabin tarkaanfii lammii keetiif jettee goote sana har'a koppii sodaattee akkamittiin garaan ciisee si buli? Akkamittiin ciisee si buli? Faxinoo waraana Oromiyaa ittee leenjisteef federaala godhaniyyuu sirkaa maqaa isaa jijjiiran malee jaraatu wajjin quba wal qabda maal ta'a ka'aa ijoollee nana kaan kaanaa jettee waraana qabattee maaliif hin kaane irra kan kenna gaddisiisan kan kenna gaddisiisa kana abbaa duula seenaa maxinoo ishee hojjettee hinduutu maal akkam koppiidhaan gadi jettee orjinaalaaf iyyuu gadi hin jenne yeroo sana yeroo taayitaa irraa si buusan maaliif akka si buusan hamma tokkollee infoormeeshinii isaa qaba maaliif calliste. Salphina caalu isin afuuftu bokboktu uummata keenya laamshatina qabsoon keenyatti fufaa uummanni keenya malee itti fufaa nuun yaadagiin barbaannu nurraa bu'aa nurraa deema kan nuun barbaannu qabsoon keenyatti fufaa qeerroon bakka jiru qabsoo isaatti fufuu qaba jabaadhaa kaawal kakaasa injifannoon kan uummata oromooti ajjeessaan nurratti hin jalqabamne kan du'eetu qabsoo dhiigi keenya dhangalee maqaa malee seenaa malee hin deebi'u. Kanaaf dhiifamaa wanti nuunuu see furannoon jiru dhiifama kan jettu hundumii kee warri dogongora gootu dhiifama kan jettu ittiin taatee qabachuutu hin ta'in uummata keenya gorsu dhugaa jiru baastee himuu malee waa'ee dhiifama jennee itti fumnee isin hojjisiisna isa jedhani kana abjuu keessan kutadha jechuudha. Warri biyya alaa keessa jirtan immoo warri dur sheer gootan uummanni ammallee du'aa irraa sheer godhaa laayikii godhaa akkuma duritti hordofaa bira gaati uummata viidiyoo uummataaf dhiyeessa. Ijoollee hedduun dhumaa jiru, ijoollee hedduun hidhamaa jiru, ijoollee hedduun rakkoo keessa jiru jechuudha. Akkuma durii sanatti hordofaa warri laayikii jettanii laayikii gochaa turtan sunis kuma meeqa ammas godhaa duukaa bu'aa infoormeeshinii hin qabbaneessina du'a durii iyyinee boonyee dhiiga buusaa turre har'a bu'aa hin jirru inni adoonne jechuudha akkuma kana dubbicha jechuudha. Jijjiiramni jabaachuu qaba qabsoon itti fufuu qaba qeerroon biyya keessaa jabaachuu qaba
barnoota dhaabuu qaba. Hiriira nagaa akka dheengada Finfinneedhaa ta'e itti fufuu qaba. Caalatti cimeetti fufuu qabachuudha qabsoon. Bifa qindaa'e haala biraatiin waliigalli Oromiyaa waliigala bahu qabachuudha. Ijoollee baay'eetu bahan jiran. Biyyoota baay'ee Wallagga keessaa amma ani nan qaana. Ijoolleen Gimbii meerra isin? Ijoolleen Arjoo guddattuu meerra isin? Ijoolleen Goorii meerra isin? Ijoolleen Qiltuu Harraa meerra isin? Ijoollee baay'ee maqaa maqaa biyyaa akkas akkas Wallagga beera jennu iyyuu malee maqaa maqaa biyyaa tokko tokkoon isin beeka warri hin baane. Maaliif? Bahuu qabdu, ka'uu qabdu, dhaabbachuu qabdu, biyyoonni biraas bahuu qabdu, Arsiin baas bahuu qabdu, hundumni keessan bahuu qabdu, ka'uu qabdu, dhaabbadhaa kaati ofii keessaniif, namaaf min ofii keenyaaf, agabuu taane, baqataa taane, godoo keenyarraa kaanne, ka'a wal kakaasaa, hin ciisinaa, jabaadhaa, qabsoon itti fufuu qabaa, kan duraaniirra daran daran itti taa'eera, kun koppiidha. Orjinaalli du'eera orjinaala iyyuu miti koppiidhaan hin bullu nuun ofiin of bulchina qabsoon keenyatti fufa jabaadha hamileen keessan isin hin laafin gochaa isin gootan addunyaa irratti maqaa oromoo boonsee nu boonsitanii isinii hin boonna ammallee jabaatee itti fufuu qaba hiriirri nagaa dhaabbachuun qabu yoo kaleessa ajjeesuu ta'e arrama warqata keessan barreeffattanii karaa dura dhaabbattanii nama mormineerra namicha kan nurraa ka'u mootummaan kun mootummaa kanan barbaanne. Tooftaa garaagaraa jijjiiruudhaan qabsoon keenyatti fufa yeroo gabaabaa keessatti oromiyaarra dhaabbatti kun yeroo gabaabaa keessatti oromiyaarra dhaabbatti kun shakkii tokko malee bilisummaan keenya galmaan gaanna qabsaan hin du'a qabsoon itti fufa sodaattuun eessallee hin geessu sodaattuun eessallee hin geessu jannata rabbiin argitu lunni maaliifi. Shakkii sammuusee keessa jira waan jette qaat gooteen guutu azaaballee ta'e qaat jannatallee ta'e qaat keeriillee ta'e qaat sharriillee ta'e qaat murataa wayitti ba'a. Kanaafiyyuu jabaadha qabsoo keessa finiinsisa lubbuun akkuma kan biyyaachiin baatti gadii hudduun nama hin baatu. Isiniin jaalladha isiniin hin boona akkam jedhee isin ibsa. Yoomiyyuu taanaan awwaan hin danda'urraan isin biraan deebi'u isin duukaan jira nagaatti naa tura isin hin jaalladha qabsaan hin du'a qabsoon itti fufa injifannoon kan qeerrooti.